Subi azaanan. Subi azaanan. Khalas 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 hanga furaatiin eeggadhu haasoo. Ee Allahumma inni saa'im saniifuu Tiyyaa bara qaadimaan dhufeef isin ajaa'ibsiisu isii hiiji akkas fakkaatu qaadimaan dhufeef. Eegaa. Eessaa dhufeef intalaa? Hin beekon nuti muhtaramaa kanaa namni nu dhufu hin jiru. Isii goggoytuu san solloytuu san waan san fakkaattu akkasi qaadimaan dhufe lakki nama ajaa'ibsiisti goomee inni bitee fagartee. Duba hijaaba uffatanii mi dhiirti dhalaa hijaaba qabdu malee hin feetu. Duba hijaaba uffachuu hin dandeenyu habibtiiti yeroo teenya keessa jirra maal isaa amma soommanaaf hin hanga kanaa uffadhe soommanaattu dirqiin na uffachiise malee hiijee hin uffadhu silaa. Ee wallahi dirqumaaf uffannee miti. Sa'aatii isin beeku. Duba atuu na beektaa mi uffan. Hiraaba godhannaa ka'e. Amma hiraaba maal godhannaa mi dhaggeeffadhu kaa. Maal naa himta? Kaashaan dhiirti dhalaa hijaaba qabdu feeteena bultii hijaaba uffattee kaachi guyyaa lama kaa uummattalte kaasii kiyyaan tokko dhufee kaa argee jaalatee hijaaba qabdi jee muhtarama jee fuudhe kaa guyyaa kan dhugaa isii argee gad darbe addi jee. Maya. Mana isaanii deebiseef qachitaa. Wayyaa rabbi. Illii isaatiin fuutee darbite qofa osoo jette rifeensa isii gad dhiisee akka duraan isaan daaranitti deebite. Gurbaaleen arge. Dhalaa hunda maqaa balleessite. Silaa akkuma kan nyaanna kee afuraa deemte baatee ramadaanaa fooxaa afra keessa salaattee badaa isii goote agartee guyyaallee nama hamachuu baatte irraa gootu silaa. Gaafa soommanni bee guyyaa idaalee firaa darbite. Ee Firraa darbite akkas irra jiraaffee fuutee immoo isa barbaada hijaaba uffattee maxxante kaa gurbaan gabbaate moo akkam gurbaan duraan nuti hijaaba barbaada. Wayyaa rabbi. Isaan kuttee jirti yaa inta subii azaan of deemanii hoomee labanuma kana dhuyinaa dafneeti. Wayi labanuma kana dhuyina dafneeti. Ee dhugaa keetii nyaata zaana raabata barbeen akkan akkan akkan. Hoo hoo itti fiduu kana. Amma laban kanaan oollaa guyyaa rabbi mee. Of. Osuma haasa'inu isaan qottee. Intalaa wayii sii meeqaa dhaggeeffadhu. Hii maal na himta subiin geessee dafi gaa. Subi azaanan. Subi azaanan. Khalas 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 hanga furaatiin eeggadhu haasoo. Ee Allahumma inni saa'im saniifuu subii salaateetiin ammaa tana deemee baraa rafaa nageetti. Na kaasuudha bilaa siphee kaannannee. Kana si kaasuu danda'u zaara guuttadhu za'a san moobaayila keetu ni caccabsita an caccabsiteetu na kaa'u ani fufuu nama na kaasuu bala saniifuu si deemu. Hayyee kalaas sa'aatii yan irra guuttadha firaa deeffadhu. Alhamdulillah subiitii afraa salaate ifaan uraa dhaamsine rafna amman tana nagee. Zaan kun maa afaan banaa moobaayila kana zaata namni caccabsahee. Saan intala tanaa eenyu jira? Kanaaf itti zaata nama guuta. Kalaas osuma afaan banaa loliin akkattiin silaa si caccabsee achi si kaaya. Onneetii tana keessa jirta malee silaa. Eeje caccabsee tana achi si kaaya zaatan. Osuma afaanuma banaa oolan gama taan irraa fuutu. Laala akka godhatu zaatana silkii cabsuu feetti kaa kalaaf salaati gisee salaattee fixatte hoosana kaas. Sa'aan sa'a khamsaa ta'ee jira. Giseen kaan teenya guyyuu akkana isaa. Of sa'aan sa'a khamsaa ta'ee jira. Khee lafaa khee khee mee salaata sa'a ja'a fi asir irra busneetti kanaaf xura godhana khee lafaa. Seenaan booda dhuftee nu gaafatte salaanne jetteeti salaanne jettii meeyyee akkasitti dabarsina dubbii jettiti. Kan nu deemnu mana dhaleena. Aftara goranneeti akkasi nyaanne san booda as deebina. Intalaa mee nuti maal furraa miti anu kaamameetiin jira waan isin jawaamee qaa jira tiyyaa agartee. Beekaa akkas godhatti bara. Aftara irratti akka godhatti agartee. Ee agartee intala subhaanallah anaaf itti. Waanuma nyaatti intalti. Egaa subhaanallah. Haa anaaf itti bar bishaanuma dhuyinee kaanee bara. Bishaanuma itti bara dhuyineetu barna anfariistee na rifachiistee bara. Tiyyaan agartee miti. Kaanis waan kana afarsitii. Mucaan sii ta'u. Mucaa isii ta'u adaban barsiisnee si jee silaan akkasitti gitaara maxxansa. Wanni laa Wayyaa subhaanallah. Garaan nan dandeenye kaasuun irraan dubbanne achirrattis dubbachuu danda'u qabsa dhiibee barfiigaa dhufe garaan nan dandeenye. Eenyu si dawwale? Seenaan na dawwale jira. Seenaa si dawwale? Aloo. Waalaikum salaam. Nasi jechuutti. Alhamdulillah fayyaa qaba. Salaata addaan hin dhaabne isin takka xiqqoodha. Quraana akka dhaabutti jiru jee salaata adda ajaa'iba. Moo habbata kan dubbanne nama dubbanne intala. Nama. Isin osoo fuuti nama nama tokko ayee. Zikri istighfaar laal istighfaar tasbiin hin darteette akkatiin irraa achi dha'u jiraan siin jee. Subhaanallah wa bihamdi subhaanallah. Ayattiin jira. Yoom dhufta? Ay. Okay, inshallah. Ayya rabbi nagaa seef. Dalagaan akka bareedduudha. Okay. Amma boru ni dhufa itti. Dhufteetti. Isin Nuti akkuma geelee akkanaa kana tahammalachuu jiru. Ati gisee dhufte amma qaalallaa gara nu dhaabbatu. Amma isin maal jettee quraana qaraatee hangam takka qaraatee. Batti ee dhugaa keetti wallah. Ani hiije suuratul ikhlaas suuratul ikhlaas tartiibaan hin qaraan. Suuratul faatixaaniin salaata guutuu fixee. Asuma qala qala nu wareessiti aktiyyaa hojjaarraas isin dandeenyutiti annanneenitiyya. Yeroo seenaan dhuftetti anoo bu'uu teessu akka itti lafarra fifiinu sodaa isii keessa yaa subhaanallah. Kunoo dhufte akkuma agartan. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga rabbi nagaa asii dhufte hose. Ayyee. Salaattanii salaanni zikri subhaanallah adda hin dhaabne isin jaa'ee. Soomana tartiibumaan soomana jirtanii miti. Tartiibaan soomana bira kutee ilaala akkattiin tasbii dha'u jiran sin jedhe. Ifi wayi nama hamattani. Nama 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 takka dubbachaa nu ilaalaa. Salaata gadi gootanii. Takka qaaxin goonuun sin jaleelii ataraawu takka nurraa naftu. Okay, rabbi isinirraa jaalatu akkanuma jabaadhaan isin jaa inshaallah. Nama hamatina okay. Okay. Amma ganda ollaatiin dhaqee dhufaati. Salaameetiin dhufa. Ganda ollaa kana. Uma yaadin nam tokko illee dubbannu inshaallah. Isin danda'ame isin jira okay. Okay okay. Sokoo isin anoo asirra hin deemin osoo si jechuu eegaltanii. Nama hamachuun haraamii. Lakki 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 nama hamachuutti hin jiru. Kun isinis tasbiila hojjetti. Anis allaan istighfaara gaara kan hin godhu jira. Way maal nama amanetti? Eh eh anis harkaan hin godhu jira. Qoy tartiiba neemte isinii baasa yoo nadda isin baasne dubbii teen dhageessan guyyuu numaan dubbadha. Itti ol deebitee gaa. Bara akkasii miti. Isin lameen kun miini feetanii obboleessa keessan ka du'e reefki isaa jechuu reefki isaa du'ee ni nyaatanii foonsaa. Laa a'uuzu billaa akkamiin nyaanna foon obboleessa keenya? Harka isaa waan qabaa akkami foon namaa foon namaa laa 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 isaa du'e dhiisii isaa fayyaa qabu nyaata. A'uuzu billaah akkamittiin foon obboleessa kiyyaa nyaadha? Keessaafuu du'aa moo? Laa a'uuzu billaah. Haa akkasuma obboleeyyan keessan kan musliimaa kan isin teessanii hamachaa ooltan kana 24 sa'a zikrii godhattanii zikrii rabbii dhiistanii zikrii nama godhattanii teessanii nama hamachaa ooltan kana obboleessa keessan akka foon isaa nyaachuu jirtan beekaa bas. Bar nuti wayii guyyaa nama amanna bar galgaluma xiqqasho akkanatti kanuma xiqqashuma dubbannaa bar malee wayii nama amanna seete nama na amannuu bar. Nyaachuu jirtan. Akkas nama nyaachuu jirra nuti amma. Bar nuti maal jenne ammaan tana bar uuma jiru dubbanne bar. Uuma jiru haasoo jirraa miti namni jee nabii keenya alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wasallam. Namni waan ati qabduun si dubbate si hamate jaamti. Yoo waan ati hin qabne qabne sin jee sirra kaaye waan ati hin qabne sirra kaaye. Ta waan qabdu sirra haasate si hamate jechuudha. Yoo waan jiru dubbanne hamanne jechuudha. Yoo waan hin jirre dubbanne irra keenya jechuudha. Karaa lachuutu jalaan baana jechuudha. Saniifuu karaa hundattuu nama dubbachuun haraam. Haas ganaatti hin deebinu. Saniifuu yaa obboleeyyan kee badal nama hamatan zikri godhaa quraana qaraa hadiisa dhageeffadhaa hijaaba kanaas rabbi irratti isin haa jabeessu akkanatti uffadhaa irra jabaadhaa. Tawba tawba wallahi ganaa nama nama dhufu. Rabbiin akkana jaalata. Rabbiitu hijaaba kana samii torban irraa gabbuuse. Hijaabaas kana kanasitti jabaanna ganaa hijaabaas. Hijaaba sirri jabaanneeti kana uffanna ganaa ittiin deebinu. Saniifuu amrii rabbii fudhachuu qabna. Sodaadha namni nama hamate nama foon obboleessa isaa du'e reefka isaa nyaate jechuudha. Saniifuu reefka isa nyaachuun feetu itti deebinaa waan akkanaa rabbii fi sodaachuun bareeda. Mush ana sodaattee giseen ani achi garagale jechuu miti. Bar sirraa sodaachuuf miti. Jechuu miti rabbii guddaa. Isaa dhugaa keeti rabbirraa sodaachuu qabna. Rabbii arku halkan dukkana dhagaa gurraacha mixii gurraacha irra deemtu arku san sodaadhu anaa miti an ammaan gabbaha hogguu san nama feete hamachuu dandeessa saniifuu rabbi sodaachuu Nuti bareeda. dhageenye malee yaa seenaa. Ati gorsa kee kana bar gorsa bareedaa nu dhiyeessitaa bar garuu nuti kanaa mataa jabaata addi bar shayxaana nurra guddatee bar kaa namni gisee ni beeytama kom shayxaanni akka itti namarra guddatu. Khalaas ganaa itti hin deebinu. Ati nu gorsii gisee hunda nuti si dhaguu dide malee ati daa'ima nu gorsitaa bari yaa seenaa dhugaa keeti wallaahi garuu nuti badii qaba kanuma dubbii teessin dhageenya. Atis itti deebita. Khalaas ganaa itti hin deebinu. Sitti ni cinaa dhaabbadhu kaasaa anaaf itti mana keessa oolamu akkam giseen an kalaqe na yaadachiisime. Salaatas tartiibaa salaana zaaruu guddanna inshaallah. Khalaas anis si yaadachiisa. Atis zaazaa nu dawwadhanii akka nuti ganaa itti hin deebine. Ayyee. Itti hin deebine. Namas hin amannu gisee hundaa'u soomanaas ta'u soomana alaas ta'u ijaaba keenyaas furaan fuunu namaas hin amannu khalaas gana du'aa nu godha rabbiin nu haa qajeelchu hunda keenya inshaallah akkanumatti irra nu haa jabeessu ijaaba keenya irratti khalaas khalaas kanaatti Khalaas inshaallah ganaa giseen hin salaata. Soomana tartiibaan hin sooma. Isin guyyaa fi galgala waan mana dhuganaatti deebi'e. Okay. Ganaatti hin deebi'u. Tawba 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 tawba. Inshaallah. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Inshaallah akkasii jabaadhaa. Rabbi isiniif haa laaffisu du'aan isinii godhaaniis gisee salaatu keessatti isinis gisee salaatan keessatti du'aa godhadhaa du'aa abbaan godhatuutu irra caalti maaliif yoo jette ati keessa keessi beeka rabbii kee waan namarraa dhokeessitu karaa birraan dhokeessinee jira san hunda karadhu rabbiin siif araarameeti akkasii rabbiin si qajeelcha saniif rabbi nu haa qajeelchu hunda keenya.